Ashama harka fuunee akkam jirtanii kabajamtoota fi jaalatamtoota chaanaalaa ayyaantoo sallaa jiru jalatti argamtan nagaan koo bakka jirtatti isin haa qaqqabu bakka jiraattanii bakka eeggamtanii yoo na eegdan isiniin jechuun jaaladhaa egaa ka babbadaatan dhufaa dhiifamaa yoo dhufe immoo waanuma gaariin qabadhee too dhufaa viidiyoo kan laayik sheer gochuun dagatinaa warroonni chaanaala keenya faarawaa taatan uggaraattan sabskraayibii godhuun maatii keenya ta'a gamanumaan affeerraa kootidha. Egaa ka xiqqoo paartii kara tokkootiin baay'ee meeshaa baay'ee ta'edha garuu xiqqoo damsasna jalaa hidhee yeroon isaa duumessas wal keessa ta'e yeroo kana keessa amma kun akka argaa jirtan argan xiqqoo gaaddisa ta'eetu baay'ee kan bareeduu fi baay'ee diizaayinii haarawaa ta'edha. Egaa hanga tokko hin hubattan jedheen abdii qaba. Kanas niin jechuun jaaladha meeshaawwan kun meeshaa baay'ee isin hawwachuu danda'u ayyaanaaf kan galeedha. Akkasuma guyyaa boruu itti galti alaayii. Akkasuma meeshaa chaalenjii baay'ee fideedha jechuudha. Chaalenjii fide hoggaan jedhu maabiraatii biyya keenyatti wal qabatee yeroo baay'ee biyya keenya ayyaana jala hoggaa ga'ee baay'ee rakkisaadha. Haa ta'u garuu galata rabbii kan rabbi galateeffadhu inni guddaan meeshaan bareeda ta'ee chaalenjiin illee jiraate meeshaan bareeda bahee tobba'uu caalaa wanti nama gammachiisomtu hin jiru. Viidiyoo kana obsaan dhaggeeffadhaa laayik sheer godhaa hiriyoota keessaniif ergaa akkasuma maalidha kan jedhu erga meeshaan kun immoo kennatti obboleettiin kun hagami kan jedhullee asuma keessatti hubattu egaa ka gatii naan jechuu dandeessanii ammaa miti meeshaan kun kan kenname turee jira. Amma immoo maalirra jira yeroo sanirra maalirra jira hardii fi samiidha jechuun dandeessu. Fageenyi isaa addaan beekatumaaf ofitti buteetu algaa kana akka laaltaniif yeroo baay'ee algaa dibaa algaatii fi liizarii ta'uu isaa yeroo tokko tiktok irraa hoggaa buufnu ittiin rakkachuu dandeenya. Erga tiktok irraa viidiyoo buustaniin booda viidiyoo san iskiriinshoot godhaa ofitti butaati ilaalaa. Dibaan mataa isaatiin iyyuu ispoonjii sisiin hin jiru. Gaafa ispoonjiin galu ispoonjiin mataa isaatiin hin beekama. Dibaan garuu diizaayinii qabaate yoo fagoodhaa ilaaltu akka ispoonjiitillee sitti hangafeellee fakkaatu gaafa ofitti buttee ilaalte adda baafachuu dandeessaa. Yeroo baay'ee waan akkanaatti ijoollee shawadamti yoo diizaayinoonni adda addaa tiktokii irraa argan tokko tiktokiin dikoorerii adda addaatinidha jechuudha kan bareechanii isa sanillee laalaa. Sirriitti ofitti butaati tiktokii erga gadi buuftanii iskiriinshoot godhaa haala saniin laalaa saniin boodatti ergadha akka ergattanitti isinii ba'a. Egaa ka kun meeshaa tiktokii irraa dhufeedha. Meeshaa tiktokii irraa dhufeedha hundi garuu kaameeraa orjinaala waraabe bakka roormaanii kanaadha jechuudha. Bakka meeshaan kana bareeda isa fakkaate meeshaa isa fakkaate of fakkaate meeshaa orjinaala ta'ee baheedha. Akka ilaaltan biiffee kiroodarii baay'ee bareedduu fi nama hawwattuudha. Akka argaa jirtan keessi ishii baay'ee wanni masaabaa yookaan immoo isa saabamuudha. Baay'ee wanni kun gatiin isaatillee yeroo duraatuyyuu guddiidha. Amma caalattuyyuu baay'ee hanga 50,000 deemee jechuudha. Maaliif baay'ee meeshaa yeroo kamuyyuu mana guddaa keessatti namni jaalatuu fi baay'ee ijji nama hawwatuudha biiffee kan. Akkasuma algaan kun meetira 80dhaanidha. Egaa kaama waan irra jiru beeku yeroo san gatii bahee san hojjisiifatte ishiin qumsaaxiniin kunillee tiktokii irraa dhufee akkasuma soofaan kun akka argaa jirtan baay'ee bareedaa miiksidha. Soofaan kun akka carraa ta'ee soofaan kun soofaan miiksii ta'e kan abbaan tokko abbaan lama biraa hafee egaa abbaan illee asirra jiraatetu waan dhaggeeffachuu danda'uudha. Viidiyoo kanas laaluu danda'uudha. Maabiraatiin biyya keenya baay'ee biyya rakkise ayyaana jala gaheetidha jechuudha. Ishiin yeroon galuun galfadha jetteet ayyaana jala gaheetoo isiniin jedha. Haala amma maaliifan asirra beebii tiraasii kana godhe wanni adii kunii fi arungaadeen gaafa walitti dhufu baay'ee mana bareecha. Kanaadha tiibistaandiin ishiitis akka agartan naamneettidhaan kan hojjetame teebiliin ishii argaa akka jirtan baay'ee oorjinaalota bakka walumaa galatti meeshaan feekinis baheen beeku. Haa ta'u malee teebiliin akka argaa jirtan soofuma kam wajjiniinu soofuma fe'e wajjiniinu bahee hin beeku. Teebiliin kun jechuudha. Teebiliin kun baay'ee bareedduu fi hojiin ishii naamneettidhaan kan hojjetame jalli isaa sibiiladha. Yeroo baay'ee mukaanidha
soofaa fe'ee wajjiniinu kan bahu adda taatee baate soofaan tun jechuudha. Egaa warroonni jaalattan ammas na dubbisuu dandeessanii jidduudhaan ijoolleen keenya yeroo baay'ee viidiyoo fixxan waan ta'eef bilbila kootiin isinii teechisa kaa dursee bilbili kee duwwaa 945 82 67 45 heloo yoo jettan na argachuu dandeessuu isiniin jedha. Egaa bakka jirtanitti isin ni erginaa haala bootaa mijataa ta'e dhaqnee geessuu dandeenya. Egaa kanaadha isiniin jedha. Kunooti isinitti buteen sirriitti isin laasichisaa jira. Beebii tiraasin aynata lamaanii adii fi warqaammadhaan harungaadee fi warqaammadhaan akkatti bareeduun abbaa tokko abbaa lamaa ta'eetoo isiniin jedha. Akkasuma qumsaaxiniin baay'ee bareeddi haalli hojii ishii hedduun jaaladhe meeshuma bahu tokkoyyuu hin jibbine. Ishiin tuni kan biiffee cinaan argitan tun kan caammatiidha. Egaa biiffee ishii nutti fayyadamnu fakkaatti baay'ee bareeddi. Biiffetti illee oolamuu waan dandeessudha. Garuu ishiin caammadhaa fi yeroo baay'ee caammaa waan qilleensa qabudha namni kan barbaadu. Garuu ishiin filattee jirti. Filannoo abbaa kabajuun dirqama waan ta'eef lakkii jedheellee ergee fitan ture kanan jaaladhe. Kanatu natti tolee caammadhaaf jettee garuu yeroo baay'ee akka nama tokkootti filannoon keessanillee isiniif kabajamu caamma baafanneetidha jechuudha kan lafa goonu waan ta'eef luka keessatti affanamee oola. Bakkuma feetanittu manuma isaaniittuyyuu qaawwa hin qabaka. Isaanuyyuu lukaan kan hin deemne awwaaratti baay'ee kan hin buune. Nuti immoo biyya keenya awwaaratu jira. Hin dafqinaa dhufnee baafannaa gaafa achi keessa caammaa kan akkatti ol keenyu xiqqoo ishii shaggaa hin ta'u asumaan keessanis dubbadheen ture kanan dubbadhu osoo biiffeen kun waan biraatii oolee caamman jira amma indoom hoo barbaaddanillee amma akkuma kan isaaniitti ishii maalidha sibiilan xaaxxafamtee shartaatti dhaabanii too keessa caammaa daradarataniillee amma biyya keenyas jira. Nu bira seenee jira. Duraan isaan bira jira. Haala sanillee fayyadamuu hin dandeenya. Haala sanillee salphaatti itti fayyadamuu dandeenya. Akkasuma immoo yoo filannu yeroo baay'ee qaawwa biyyaansi kan caammadhaa ta'u bakka 4 bakka 5 bakka qilleessa seenu. Maaliif itti cufnee tarii guyyaa 2 ooluu danda'a. Tarii har'a baanee torbee har'aatti bahuu dandeenya.